Guyyaa tokko Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkana je'an: Guyyaa qiyaamaa ilmi namaa hundi qaama qullaa kan uffata hin qabne, miila qullaa kan kophee hin qabne, qabrii irraa kaafamee karaa dirra qiyaamaatti walitti qabamaa je'an. Hoggaa kana Aishaan aatii mumintoota radiyallahu anhaa akkana jetteen: Yaa Rasuulallah, dhiiraa fi shamarran wal ni arkanii, wal hin qaanfatanii? Jettee Rasuula gaafatteen. Rasuullis akkana je'anii deebisaniif: Yaa Aishaa, bar dubbiin akka arra laallu kanaa mitii. Ilmi namaa yeroo qabrii irraa kaafamu lubbuu kiyya, lubbuu kiyya, nafsii, nafsii jechaa ibidda jahannam ilaalee, hundi namaa akka waan dhugee machaa'etti, haati ilmoo isii wallaaltee, jaarsi jaartii wallaalee, obboleeyyan wal baqatanii wal dheeysan je'een. Yaa ahbaabii, guyyaa cinqii hamtuu san ija rahmataatiin nu haa ilaalu Rabbiin. Yaa Rabbii, nama aamin je'eef qeebaliif, nama aamin je'ee share godhe addunyaa irratti jiruu gaarii, aakhiraatti jannatul firdoosii badhaasi yaa Rabbi. Aamiin.